Walon kuni deeggara Arsenaal waan ta'eef kilabichi waggoota 22 booddee Premier League England injifachuusaan walaloo akkas jedhu barreessee ture. Akka nu abdiin kunne jaraa fitaanuuf raatu barumaan miinzee ta'a Arsenaan waancaa nyaatu jedhanii masaanuwwan osoo baacanuu nutti gaalli adeemsan dhaabu saree nama laafdutti qoccola jibba ormaa dhagaa nutti darbamu obsinee xiiqeeffannee haamileen nun sarbamu godaannisa baroota madaa keenya kulkulee anniisaa taasifannee booree gaara bubbullee qabsoo jibbaataa bara kurnee lama daandii dheeraa deemnee dheebotaan nuuf gama gatantarree kufnus xiiqiin ol nu kaasaa abdii kutuu dhiifnee diinatti dhukaasaa eelannee bututnus akka qocaa siqnee xurii ruubii jaarraa nurraa ture dhiqnee osoo nutti kolfuu diinni diibbee reebaa gurratti duuchannee qaaxaarii fi xeebaa abjuu dhugoomsannee fuunee galle geebaa eeyyee nuti dhukaaftota loltuu Landan kaabaa hirreeffumni keenya sicha addunyaanuu luka tokkoon dhaabaa jechuudhaan walaleesseera.